Akkasi malee maal jechuun, namni wal jaalateef waliin fuudhu, namni wal jaalateef wanti hin ta'u. Ilma namaa rabbiitu qooda kan kee godha. Wanta qooda kan kee ta'e qooda keeti, yoo qooda kee hin taane qoodan keeti malee maaliif boo'uu fi boochisuun barbaachise? Asfalagam indee, maal jechuun, jaalalaa fi wal yoo wal dhabanis namni Yookiin boottee qabaa kana dhiisaa jettee hirmii buufatta kaa. Osoo boo'ee namni, yaa namni jaalatee yoo adda bees rakkoo boo'uu numa jirti, aaruu numa jirti, aartus boochus manuma kee keessatti malee addunyaan akkas yaa jirtuuti maaliifoo safuu. Hin ta'u. Never. Kufaatii kiyya namni akka harkuun fedhu addunyaa kanarratti. መውደቄን ሰው እንዲያይ አልፈልግም። ከወደኩም ብቻዬን ወድቄ መነሳት ነው የምፈልገው። Raabbadheeti. Hin fidne. Hin fidne, guyyaa meeqa soomtate? Saabaanan soomanaa jira bara. Haala kanaan ibsishaan sirratti fuudhuu qabamaa guyyaa 10 guutuu hidhaa qaba taa'ee kas eegu. Shaabaanan soomanuu qaba jira shaabaana. Shaabaana soomaan jirtu, qadaa deebisaa jirta akka barreen gaddaa nyaatte. Guyyaa 10 guutuu taa'ee si eeggatuu qabaa soddaan. Asli ani guutumaan soomanaa bara. Qadaa deebisaa jirta, guyyaa meeqaarri, guyyaa 8. Guyyaa meeqa seef? Shaabaanan soomanaa jira. Ishi baatii shaabaanaa keessa guyyaa meeqa soomtaree, meeqa faa jirta? Soomanutti hin jiraani jechuun ani waa hedduu fi soomanu jira. Still biyya kana akka roobni roobu soomanaan jira. Waa hedduu fi soomana kaa. Du'aayii godhachuuf soomanaan jira. Waan meeqaaf soomanaa jira. Understand? I don't know. Khalaas, akkasi doctor. Akkamire? Nagaa. Jirta? Alhamdulillah. Kamati. Alhamdulillah. Eessa badde? Maayii kana miidiyaa irraa badde ani? Taa'ee ilaaluu eegalee, taa'ee dhaggeeffachuun eegalee, faayidaa miidiyaa kanarraa argadhe maaliif, miidiyaan maal na fayyade waan jedhamu taa'ee gamaggamaa jira. Jaarsa argatte kaa miidiyaa irraa amma akkuma nama kamiitu. Akkuma Hawwii, akkuma Maskii, akkuma Nasrii, akkuma Muluwest, akkuma Harkaa, akkuma Ashitti jaarsa argatte, akkuma qabsaa'ota duraa. Maal faayidaan jaarsa caalu maaltu jira? Ay good. Goodii bar. Eh? Goodii bar. Deebii sirriin deebinee faamili. Sirrii deebiseefi. Fira ni qabdaa? Ee, fira ni qaba maa? Okay, haa taphannu. Geemii jechuun firuma kan ilaaluuf si galee. Nan dandeettu. Kabbaanii seera. Yaa ibsituu jiruuti, yaa yaada galee, yaa taa rabbiin hunda keessaa anaaf filee. Tap godhaa family. Family, double tap. Tap tap godhaa family. Eeshi, akka biraa doctor, naga qabdu. Ati soomantu sa? Anchi ijoolleen nu salphiftee barri sheeticha birri takka fa'aa ergiti. Aboo. Muudiitti qabu. Maal isaa wanti sun taqaan qoy, akkamitti baankiin birrii takka dabarsa qoy? Baankii Itoophiyaati miti beelaya. Qarshii takka namni akkamitti erga boo? No, kun waan ani warra qarshii takka ergu suni waan qaban ergan hin jiru. Qarshii takka ergitee jechuun bar teetiifuu damage keessa jirtaa bar, obboleessa kiyya. Teetiifuu damage keessa jirta, sabaa sabaatti keessa jirta bar teetiifuu, maal qarshii takka ergitamee rabbii sodaadhuti. Wallaahi bar nama negative 95 erga jira bar, qarshii takka illee hin ga'uu dide. Maaliif akkasi garuu? Wallaahi sirriidhaa miti guys. Jechuun namarratti hin qosna. Waan dandeessan erguu dandeessan, yoo hin dandeenye immoo dhiisuu dandeessan. Kuni jechuun bareedaa miti. Namni qarshii takka jechuun bara Itoophiyaa keessatti qarshii takka waan qabu ergeen hin jiru. Qarshii takka jechuun namni waan qabu ergeen qarshii takkaa ol ta'uu qaba bara. Aboo tokko maa na arrabsa? Rabbii sodaadhaati. Qoy mute block si godha. Mute osoo hin ta'in fuulli keetu fuula hoolaa fakkaata si darbe. Family, triple makii haa qaxxaanu. Triple, triple, triple. Now triple. Duuba akkasitti gargaarsi qarshii takkatti hafe naan jeeqa. Triple yaa. Hafee bakka. Uummanni hin shakke bara sheetichi sobee birrii nurraa guuratee ka'ee yoo itti deebi'aa jedhe. Bar rakkoon isaa bar gaaffii Hamzaan deebisan irratti xiqqishoo ni qamaqqame isaaniif bar. Hiiktee hiiseennan waliin haasofnee jirra. Hin muranne si galee dafee ammaa miti laa xiqqishoo bubbuluu qaba. Gaafa xiqqoo bubbulee akkuma jaalate kana jibba dammoo gaafa sana namni nama jaalatu, namni namatti miidhame tokko, namni hedduu jaalalaan miidhamee jaalate gaafa jibbees akkasuma jibba. Namni akka isa jibbulleen hin jiru isin galee. Garuu amma isaa kanatti bakka inni dafee hiikuu hin danda'u. Amma ni hiine inni walitti dubbanne jira silaa akkasitti bakka aaree jibbee ta'e hiike hiikee ni jaa ture. So kanaafuu gaafa inni, I don't know, wallahi jaalala waan ta'eef jaalala keessa seennee dubbachuu hin dandeenyu. Rabbii isa haa qarqaaru. Jaalattee beektaa? Ah, Jaalattee beektaa? Naan galli jaalattee beektaa jechuun maal jechuu? Jaalala jaalattee beektaa? አፍቅረሽ ታውቃለሽ? አፍቅሬ አለዋ፣ ይኸው አፍቅሬ አለዋ ውስጥ ነው ያለሁት። የት? እ? ምን አይነት ጥያቄ ነው? አፍቅሬ አውቃለሁ። ይኸው አፍቅሬ ያለው እኮ አሁን። አዎ አፍቅረሻል? አሁን አልተጎዳውማ። ማለቴ rakkoo የድሮ ነው ወይስ አሁን ነው? አልገባኝም። No, የአሁኑ ነው። አዎ አፍቅሬ ያለው ይሄ ሰው ላይ ያውቃል አይደል? Yoo miidiyaa baaftanii wal boochiftarra yookiin yoo ati bootta yookiin yoo inni boha. Dilas waliin geenyu yoo rabbii waliif nuu qoode nuuf qoode, yoo nuun qoonnes nuun qoonne, akkasi malee. Maal jechuun namni wal jaalateef waliin fuudhu, namni wal jaalateef wanti hin ta'u ilma namaa rabbiitu qooda kan kee godha. Wanta qooda kan kee ta'e qooda keeti, yoo qooda kee hin taane qooda keeti malee maaliif boo'uu fi boochisuun barbaachise? አያስፈልግም እንዴ። Maal jechuun jaalalaa fi wal yoo wal dhabanis namni Yookiin boottee qabaa kana dhiisaa jettee hirmii buufatta kaa. Osoo boo'ee namni yaa namni jaalatee yoo adda ba'es rakkoo boo'uu numa jirti, aaruu numa jirti, aartus boochus manuma kee keessatti malee addunyaan akka siyaa jirtutti maaliifoo safuu. Hin ta'u. Never. Kufaatii kiyya namni akka harkuun fedhu addunyaa kanarratti መውደቄን ሰው እንዲያይ አልፈልግም። ከወደኩም ብቻዬን ወድቄ መነሳት ነው የምፈልገው። Nagaatti bakka booriin na qabee deemeera. Fiiraan qabdu saniif barni. Fira hin qabaa እንቅልፍ ይዞኛል። እናንተ mormi maa akka na beesa ija kiyya moo mormi kiyya ol na bee jirami inoo hin qalladhe moo maal ta'eeti? Mee ilaalaa morma kiyya moo anumatti fakkaate? Ay, natti fakkaate dhisaa. ሎጋ ነው፣ ሎጋ ነው፣ ሎጋ ነው። Huqqattee yaada ibsaadha. Bareedaa bar huqqatuun akkana ta'urra akkana ta'utu irra jira isin galee. Akkana gisee taatan waa hedduu argitan isin galee. Keep quiet. Hello. Maakush, yes. How are you? Rabbii jedhii tokko jedhee ture. Maal inni hotme? I'm gonna check my inbox. Okay. Mikey, how are you? I'm good. How are you? Maakisha jirtaa lubbuu. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Maakushaa sii fuudhuun fedha. Thank you so much. Yeah. Ati bareedduu keenyaa bar. Thank you. Akkuma ati yoom seente? Eenyu si galche? Hmm? Hello. Maakishaa, asalaamu alaikum. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkam nagayaa? Eenyu seense? Anaa si galche? Ani sin galchine bar. An waan beeku rabbummaan na galchuun dhabu kam. Ayyee dubbadhu. Akkami ati nagaya qabda? Maakush ati ustaaziif qarshii meeqa ergitee? Akkuma isin sodaattanitti sodaadhe kaanis. Qarshii takka erguu jirtanii sodaattanii ni sodaadhe anillee. Haqa haqa dubbadha. Dubbadhu please. Maakushaa waan biraallee jechuudha hin barbaanne baguma teenya taate jechuun barbaada. Bagata Oromoo nu taate. Ni beektaa hedduu siin boonna. Ayyee galatoomii. Qaatanumaan jechuu barbaada. Na buustu suma olii. Suma dubbisuun barbaada. Dirumta akka sagaleedhaan si dubbisuu qofaan barbaade beektee salaamtuma siin jechuu qofa. Eessa jirta? Biyya jirtaa? Biyyumaan jira. Hayyee galatoomii obboleessa koo. Taate makiyee. Baay halkan gaarii. Ati ofii hin toliin jedhiin hoolaa. Maal jechuu akkana jechuun guys? Hoolaa nama hoolaa. Ezawee. Makkuush. Haay lubbuu siin jee Dooktar Reefun tana maal si dhaga'ame? Yoom? Eh? Jedhee? Hin dhageenyeni? Wallaahi hin dhageenye bar mana namaa gastii keessa ture wayii na dabarfate. Anchi lubbuu siin jee siyaamee ture bar jaarsi kan kee abbaa manaa kee kabajamaan. Wayii ani hin dhageenye bar maal qaba irra deebi'ee naa waamu sheer itti naa godhaa. Oromoo sheer godhaa bakka. Haay Ummu Seenaa duuba akka biraa akkam jirta Ummu Seenaa? Aboo dhugumsa amma sa'a tanaan wallisuu deemta rabbii sodaadhu ta'e. Sa'a tanaan moo sa'a Nagaadha wallahi alhamdulillah akkam ati makkush. Ani wallahi alhamdulillah nagan qabaa fayyaadhaan nin jira. Ati akkam jirta? Baga jiraatte ati jiraachuu waa hunda caala. Ati jiraannaan bakka wamtu hundu guutee bar. Oh, Jireenyi bahrii. thank you so much. Galatoom. Sa'a tana nama gastii 88 ergate jechuudha. Namni qoyi maal ta'eeti garuu raftanii? Jaalala kee irra fisuu dhiisee bara akkana uummata irraa babbaddeeti bakka si laaluuf salfii qabatanii as jiran. Akkas isaa akkasuma akkasii miti Oromoo wallaahi yaada keessa nu badda moo nu banne kunoo lakkoofsa 11 1 1 barreeffataaran. Hiraabbattee? Ee. Siin fidaa? Laa laa laa, nyaadheen jira, amma nyaadheen. Ti bara Rajaba soomaara Rabbi Rajaba moo Shaabaana keessa irra isaa? Shaabaana. Shaabaana. Argitanii, Rabbii imaanaan nu guutee bara irraa soomaarra nuti sunnaa yoo kana namni qadaa si'aa bar. Barsani bar dooktarillee maal isin fixattan jee nuti itti himnaan narraa hubatu dide si galee. Hayi. Dhiisiree.